بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun Suuratu Xaariq je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaan isiidhaa 17, lakkooysi isiidhaa 86. Isiin eega suuraa Albalad je'amtuutii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii waa hundaa rahmata godhuuti. Wassamaa, samiidhan kakadhe. Waxxaariq, ammallee xaariqiin kakadhe. Wamaa adraaka maxxaariq. Xaariq waan inni ta'e maaltu si beeysise? Yoo isa beekuu baatte nuutu si himaa takkaa si beeysisaa. Xaariq jechuun annajmu thaaqib, urjicha guddaa akkaan ifu tokko. Takkaa xaariq jechuun urjuma ifu hunda. Thaaqib jechuun kan ifaa isaatin dukkana uru jechuu. Takkaa kan hoggaa shayxaanni waan malaayikan samii keessatti haasoytu dhaggeeffatu'uuf sami'itti ol dhiyaate jala ce'ee waraanu takkaa uru jechu'u. Duuba Rabbiin sami'ii fi waan samii keessaa ifu hundaan kakatee akki je'e: In kullu nafsin lammaa calayhaa xaafiz. Lubbuu takkaa nama mara malaayikaa eeydutu irra jira. Malaayikaa balaa namarraa eeydu hoggaa garaa haadhaa jiran, hoggaa joollummaa, hoggaa rafan, akkasuma hoggaa mara nama tiisituutu namaa wajji jira. Ammas malaayikaa dalagaa namaa eeydutu tan gaari'ii hamtuu katabdu nama maraa wajji jira. Wanni Rabbiin malaayikaa nama tiisitu nama hundaafuu godheef namaatu waan laafaa tikatti haajamu jecha'aafi. Mee gaafa inni garaa haadhaa keessa jiru laalaa, isaatu waan isa miidhu ifirraa dhoowwe. Gaafa inni joolle'ee yookaa hoggaa rafu isaatu iftiisee. Dhugaa yoo laalle namni laafa'a. Namni laafina ifii baruu fedhe akkaataa itti uumame haa laalu, waan irraa uumame haa laalu. Achirraa laafina ifiiti fi jabeenya Rabbii isaa hubataa. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: فلينظر الإنسان مما خلق. Ilmi namaa waan irraa uumame qalbi'iin haa laalu, hoggaasan gorfamaa. خلق من ماء دافق. Namni bishaan hoggaa bayu utaalurraa uumame. يخرج من بين الصلب. Bishaan dudda dhiiratii fi والترائب, laphee dhala'arraa bayu kan gadaamessa haadhaa keessatti bishaan lamaan wal gayee achitti dhiiga tayee, eegasii foon tayee, eegasii lafee tayee, lafeen foon uffattee nama guutuu tayee baye. Duuba eenyu kan kana hunda dalagee dhabamarraa nama argamsiise? Rabbii tokkicha malee namaa miti, mukalle'ee miti. إنه على رجعه لقادر. Duuba Rabbiin akkatti nama uume, eega inni du'eeyis guyyaa qiyaama'aa isa deebisuu dandaya. Maalif? Waan jiru kan bade deebisu'uutu waan hin jirre uumu irra laafaa. Akkamitti Rabbiin nama lubbuu keessaa baasee ajjeese lubbuu san itti deebisee jiraachisuu dadhaba? Hin dadhabu jechuu. يوم تبلى, guyyaan Rabbiin nama du'e jiraachisu guyyaa mokkoramtee dirree baafamtu. السرائر, wanni sirrii ta'e kan qalbiin namaa addunyaa irratti dhoysitu, wanni garaan yaaduu ture dirree baatu, kan namuu wanni inni dalage dirree baasee dalaguu, dhoysee dalaguu, akkasuma wanni inni yaaduu ture hundi katabamtee warra dirree qiyaama'aa dhaabbaturratti qara'amtu, kan yoo hamtuun itti mul'atte qaxxa'amu. فما له من قوة. Gaafa san namni kafare humna ifii azaaba Rabbii ifirraa deebisuun hin qabu. ولا ناصر, ammallee nama biraa kan isaa dirmatee azaaba Rabbii isarraa deebisu hin qabu. Duuba namni akkanaa akkamiin waanan an je'u didee qur'aanan an Muhammad irratti buuse dhugo oomsuu dida? والسماء ذات الرجع. Samii rooba qabdu tan amatarraa rooban deebitee waan namaa saani jiraatun magarsituun kakadhe. والأرض ذات الصدع, ammallee dachii waan mayrurraa baqayxee magarsituun kakadhe. إنه, qur'aanni, لقول فصل, kan haqaa baaxila, dhuga'aa fi hijiba addaan fooyu, addaan namaa baasu. وما هو بالهزل, qur'aanni taphaa mitii, dhuga'aa dhugoomsaa. Waan inni je'utti dalagaa, addunyaa aakhiraa milkooytanii. إنهم يكيدون كيدا. Haa tayuu ormi kuffaaraa qur'aana qeebaluu dideeti inumaa warra qur'aana qeebalee amane miidhu'uu jecha mala dhawan, akka namni. Hin beeynetti diinaa Rabbii balleessuu fedhan takkaa yaadan. Duuba Rabbiin akki je'e: wa akiidu keyda. Akkuma ormi kuffaaraa jara islaamaa miidhu'uuf mala dhawanan, anis isaan balleessuudha, kuffaara balleessuudha mala itti dhawaa. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, mala kuffaaratii fi kiyya kan irra caalu agartaa. Famahhilil kaafiriin, orma Rabbitti kafare san ittin jarjarinii dhiisi. Maa Rabbiin dafee azaaba isaanitti buusuu oole jettee hin yaaddawin. Amhilhum ruwaydaa, an isaan eegetan akka isaan quban qabnetti xiqqo xiqqoon fuudhee isaan balleessaa. Ormi Rabbitti kafare hoggaa Rabbiin isaan isatti kafaru'uu wajji isaan qananiisu, ilmaani fi horii, fayyaa, matummaa isaanii kennee, wanni isaan seyan akka waan isaan dalagan jaalalaaf isaanii kennee. Haa tayuu dubbiin akkasii miti. Wanni akkas isaan godhuuf akka qixaaxa itti kafaru'uun haqa godhatanirratti qixaaxa ni'maadharratti isaaf galata galchuu dhabu'uun ida'atani'iifi, ammallee akka ni'maa Rabbiitiin dagamanii jallina keessa fagaatanii hoggaa harka Rabbii seenan qixaaxa jabaa qixaaxamani'iifi. Tanaaf jecha namni qananii argate isi'iin dagamee karaa nama isaa kennerraa bay'uu miti, galata isaa galchee karaa inni fedhu deemuun barbaadama. Darsiin 397 hangan.